Milkeessaa Midhaagaa, Dooktor, keessummaa dhaddachi dubbii taate waan dhufteef maqaa uummata Oromoo bal'aan ulfaadhi, galatoomsiin jedha. Galatoomeetis carraa kana naa kennuu keetiif. Ayyee, gaafum jalqabaatiin itti keeyyanna, bar 2018tti deebina. Garee tokkoon deessitan team Lammaan dur team Lammaan wal qabatti ATM, Addisuu Taayyee Milkeessaa. ATM dura wanna ka'uu qabu baay'ee jira. Gaafii uummata Oromoo deebisuuf jecha OPDO durs xireeffataa jibbaa turretti seennee jijjiiruudhaaf gallee, gaafa kaan dubbiin gara jallataa jallataa gaafa deemu, karaarraa nus jallataa deemnee, maqaan kun abbaa ta'e nuu kenne, an abbaa nuu kenne hin beeku. Garuu maqaan kun ATM kun yeroo tokko na kofalchiisaa ture. Haa ta'uuti ammoo wanna nuyi daba goone irraa ka'ee namni nuu kenne. Gara gaafiti hattaantu yooyyuu dabru, barsiisa yuunivarsiitii turte, yuunivarsiitii irraa yaamamee aangoon sii kenname, achuma PP dabalamti. Yaamicha akkamis sii godhe? Gabaabsi nutti ibsi. Akkamitti gara PP seenuu dandeetti? Garee muraasa taanee gaafa Lammaa Magarsaan dura taa'aa OPDO ta'u, wanni isaanirraa mul'atu wanna gaarii waan ta'eef, mee jara kanatti siqnee haa gargaarru, keessatti jijjiirama fiduu dandeenya yoo ta'e haa seennu, OPDO jibbinu kana keessa haa seennu innee mari'annee garsan deemnee, utuma ala teenyetu deeggarruu deeggarruu, guyyaa tokko obbo Lammaan nu yaamee, "Dhaaba seenaa keessatti nu gargaara. Wanni OPDO kun hin beekamu, gaafa kaan nullee nama lama sadii irra jirru kana fixee TPLFin yoo nama qaama duriitti deebise, OPDOn kun faanuma deema waan ta'eef humni haaraa seenaa" nuun jedhee affeerraa nuu godhee akkasiin seenne. Gaafa seennu gaafii Oromoo, cause Oromoo, dantaa dhimma Oromoo qabannee seenne malee aangoo fi barcuma faayidaa barbaacha hin seenne. So kan itti seenneef gaafii dugda irra nuuf jira. Gaafii Oromoo qabannee institution sana fayyadamnee, erga isaan TPLF wal loluudhaaf fedha qabaatanii gaafii Oromoo deebisuu danda'u inneetu amannee gara sanatti seennee jechuudha. So paartichis akkaatuma sanaan haaromsa gadi fagoo jedhee itti seenee, haaromsa jechuun gaafii Oromoo deebisuuf waadaa galuu jechuudha. Riifoormii jedhamee kan itti seename, riifoormii guddichi tokko gaafii uummataa deebisuudhumadha riifoormiin. Hiikoo biraa aangoo maal maal jechuu miti. Gaafii jajjabaa Oromoon kaasaa ture, saboonni kaanillee kaasaa turan, fakkeenyaaf gaafii Finfinnee, daangaa ishii, afaan Oromoo afaan hojii federaalaa gochuu, sirna dimokiraasii dhugaa fiduu, mirga dhala namaa biyya san keessatti akka bineensaatti ta'aa ture san fooyyessuu, ceesisuu, dhaaba even walitti fiduu, alaabaa Oromoo alaabaa qabsoo bilisummaa Oromootti ceesisuu, seenessa biyyaa ka Oromoo haammatu 50% 60 waa'ee Oromoo ka ta'e seenaa Oromoo ka biyyaa gochuu, goota Oromoo ka biyyaa gochuu, wanna bal'aa tokkummaa Oromoo daran cimsuu, waliigaltee Oromoo fi paartilee keessa fiduu, gara tokkotti geessuu, walitti deemuu, gaaddisa hooggansa Oromoo illee kan jedhu wanni dhufee jalqabii gaarii irra ture, garuu yeroodhaan kana hunda qabanneetu irra waliigallee riifoormii jechuun kanaaf deebii kennuu ture kan irra waliigallee kuni dhaqee. Ayya, kanaaf seenta, kanaaf walitti dhuftan, waan hedduu haganga kan deebisuuf karoorfattanii dhuftan sun keessa tokkollee waan deebiftan qabdu? Yoo hin deebisin, maaliif hin deebisin? Hin deebifne takkaa'u. Sababni hin deebifneef, fakkeenyaaf, yaa'ii dhaabbatummaa magaala Jimmaatti gaggeessine irratti waan kan deebisuuf maqaa tolfachuu qabnannee OPDO irraa ODP jijjiiramne. Gaafa jijjiiramnu uummanni nu deeggaree, waan kana hunda isinii sirreessina. Ka miidhame illee, ka qabsoo keessa miidhame illee, ka rasaasni dhagna keessa jiru, ka harki cite, ijji jaame, warri faca'e hunda akkana jira. Jarallee haala ni deebisnee dhaabna jennee waan kanarra Jimma walii gallee dhufnee, gaafa dalagaa seennu waggaa takkatuun ta'iin ajandaan bira dhufe. Wanni waadaan walii waadaan kun hundi haa dagatamuu, haa gatamuu, ajandaan biraa luqqifame. Ajandaa ida'amuu fi ajandaa paartii waliin makuu, waliin baqsuu jedhamutu out of the blue bakka ta'ee kan hin beekne, kan quba hin qabne wanni kun dhufee jechuudha. So deebisuu hin dandeenye. Sanarraa kan ka'ee ideological shift ta'ee jechuudha. From Ethno nationalism to ethio nationalism achi ce'ame. Gaafii sabaarraa baqatameetu maqaa biyyaa waan jedhamu ethio nationalismii kun dhufee jechuudha. Waan uummataa waa'ee siyaasa sabaa siyaasa maalii kaasuun maal siin jedhanii boo'icha siin jedhan. Waa'ee Itoophiyaa qaaquun mo'icha siin jedhan. Wanni jechuun gaafii sabaa dhimma sabaa paartii saba irratti hundaa'e wanna dhimmoota sabaa ka jedhamu kanarraa baqatameetu gara ajandaa biraa ajandaa faallaa ce'ame kanaaf deebisuu hin dandeenye. Ayyee Oromoo keessa namni aangoon itti kennamtee Abiy Ahmad Ali muummichi ministeera Itoophiyaa kan tana is from nowhere nami beek hin jiru nami qub hin jiru nami aangoo itti kennan tiim lamma tiim lamma sun keessa ati tokko turtee tiim lamma warreedhaan keessa mataan isa nami sadi si xaayiba lamma dabartanii hin jirtanii jechuudha. Tiim lammaan eessa dhaqe yoo du'ellee bakka awwaal isa uummati nagar maalti isa mudate? Tiim lammaa ka inni diigame gaafa lammaan aangoorraa kudeetaadhaan bu'e. Fonqolcha mootummaatu Lammaa Magarsaa irra gaggeeffame. Kana namni sirriin gadi qabee hin beeku. Silaa akkaataa seeraa fi heeraati wanni kun Lammaa Magarsaa caffee Oromiyaa dhiyaatee iyyata galfatee iyyanni isaa ragga'uu qaba ture. Akkaan. Ragga'uu qaba ture caffeedhaan. Sababa fedhaa dhiyaatu paartiin aangoorraa ari'atu waan fedhe kaasamu garuu caffee dhiyaatee iyyata galfatee caffee amansiifatee raggaasifachuu qaba ture Lammaa Magarsaa. Iyyata hin galfanne wanni ragga'es hin jiru. Lammaan utuu hin beekiin ganama isaa paarlamaa waamamee tu caffee irraa aangoo utuu waan raggaasifatiin ministeera abbaa ta'e waan ta'e ta'ee dhageenya reediyoodhaan. Eenyu namni ajaja kan dabarse ajaji kun eenyurra darbe directly kuudeetaa deemsifameet fonqolchi mootummaa kan Lammaa Magarsaa irra godhe eenyu. Fonqolchi kan inni godhame koreen giddu galeessaa hin beeku waan kana. Diteelii isaa koree hojii raawwachiistuun beekuu danda'a. Dhugaa rabbiin siin jedha. Nama hedduu gaafadhe gaafsan galgala. Wanni ta'aa jiru eenyu maaltu ta'aa jira? Nu irratti mari'achuu qabna. Lammaa yoo rakkina qabaate gamaggamnee buusuu qabna akka koree giddu galeessaatti jennee nama hedduu gaafadhe namni sii deebisu hin jiru. So egaa waan ta'e keessa isaa hin beeku. At least procedurally lammaan caffee iyyata galfatee iyyanni isaa approved ta'uu qaba ture tu aangoo irraa ka'in. Sanallee gaafadhe ani bar koree giddu galeessaa irra guyyaa biraa gaafa wal geenyu muummicha ministeeraa Dr. Abiy Ahmediin gaafadhe. Wanni kun heera naannoo cabe adeemsi maaliif adeemsi seeraa maaf cabe jedhee gaafannaan waa hunda baruu fi hiyyaalina deebinaan jedhu naa deebisan muummichi ministeeraa. Taati ishii Lammaa Magarsaa fonqolchatti irra deem isan garee isa cufayyuu achitti aansanii isan rukutu jalqaban Lammaa waan irra dhaqqabe namni adara uummati itti kennate ka uummati nu ceesis jedheen qabsoo uummata Oromoo bakka darbatee ufillee darbatamee callisa afaan qabate taa'e man dubbatina ma uummatatti ni mina waan isan godhan. VOA irra taaseera gaafii uummataatu nurra jira ani ammarraa kaasee dafee tuunaan galiin kootiin jijjiirradhu kootii uummata Oromoon uffadhee jira ammatti kootii kana ofirraa baasee kootii Itoophiyummaan uffadhu jedhee viidiyoo amiin VOA irra haaseera. Haa ta'uutii egaa itti aansee maaltu ta'uu qabaa waan jiru saffisaan wanni baay'een deemee ni mari'anna ni furraa ODP'n hin diigamu ni mari'anna akkaataatti pilaatfoormiin dhimma Oromoo irratti mari'annu ni jiraata. Maal maal waan jedhuun utuma wanni kun deemuu deemuu dubbiin gara hin taane deemee jechuudha. Ayyaam waggaa lamaafiyyuu deemuu jirra. Naannoo lammaanuu eegan gorra guffameef waggaa tokkoof wacaalee jira. Isaniin cufti eegii PP keessa dhiibamtanii baatanii turtanii jirtan. Ab Lammaa Magarsaa namoota hedduun man keessatti hidhamee turee jedha. Namooti kan kee gana itti dhumne namooti hedduun lubbuun hin jiruu jedha. Lammaan qub wal qabdu yaadii samaan qabsoo uummata Oromoo labbuusa akkanumaan dhokachuu moo gad ba'e uummata Oromoo waan hin qaba. Manuma taa'aa ture yeroo wayii quban qaba natti himee ture mana sosocho'iin akka jedhameen wanni baay'een ta'e amma biyya keessa waan jiru natti hin fakkaatu. Ayyee kaan ammoo siif Lammaa Magarsaa ilaalchise gizee hedduu wanni kaasan Lammaa Magarsaa gamma iskoort goomma godhatee itti fayyadamaa biyyi yoo ammaan achi caphee Lamma qabatee fuuldur qaqqabe nu sobaa jedhan Lammaan dhugumaan dhaab kan keessa ari ammoo diraamaa fi boroduuf keeyyatan. Doktar diraamaa jira. No, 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 no. Lammaa baay'ee akka diina tokkoffaatti kan. Baay'ee amma dheengadda kana eegdonni Lammaa hidhamaniiru galaanitti sassaabamanii hidhamaniiru. Sababa callisaniituma. Anyways maal siin jechuu fi Lammaa akka diinaatti ilaalu yoo nurratti ka'e Nu burkuteessa jedhanii eegaa turan Lammaan jechuun baay'ee sodaatu waan ta'eef jechuudha. Wanni isaan amma isaan diraamaadha maaloodha maaloodha jedhan natti hin fakkaatu. Hamman ani walitti dhufeenya Lammaa faana qabutti sitti magaanama. Hamman ani beekutti Lammaan isaaniif diina, isaan immoo Lammaaf diina, iskooltii ta'uu hin danda'u. Already Lammaa nyaatanii kutanii balleessaniiru. Gari Abiyyi Ahmad ijaaruu jira. Kanaaf warri federaalistii wal dhabe. Lammaan faan dhiibamuu jalqaban. Kasayyaadaa wal dhabda yoom irra jalqabeeti? Wanni kun yaa'ii Jimmaa booda gara yaa'ii Jimmaa booda ji'a 9 keessatti wanni kun raawwachuu jalqabee jechuudha. Yaa'iin Jimmaa naannoo Fulbaana 2012ti. Achirraa kaasee ji'a muraasa keessatti yaadni adda addaa dhufe. Duulli Oromummaa irratti, sabboonummaa Oromoo irratti bahaa mandara keessaa waa'ee Oromoo kana yeroo hunda hin boo'inaa, boo'icha keessaa bahaa, kaffi bilaachuu tacaawatu, sadarkaa Itoophiyaatti ol guddadhaa, nama ta'a wanni jedhamuu jalqabee wanni kun otuma dafee haga kana fiigee ODP nurkaa diiganneen eegne nuyi. Wanni kun utuma akkasiin deemaa jiru Lammaan gaafa aangoo irraa rukutamu dhaqee wanni adda addaa kun ida'amu PP maal maal wanni hundi waluma faana daamp nurratti ta'ee jechuudha. San booda ol kaanee deemuu dadhabne. Waa'ee sabboonummaa Oromoo tuqaa lallaba turte Dr. Milkeessaa. Fakkeenyaaf shaneen diin Oromoo jecha turte. Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork abaara turte qubqabna. Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork ammaan tan diina siif. Shaneen ammaan tan siif diina. Gaafi tan deebisnaa gabaabsi. Gaafiin kun sirrii. Gaafa dhugaa dubbachuufan dura OPDO'n turre. OPDO seennee kan gaafii Oromoo, dhimma Oromoo, ajandaa Oromoo qabannee seennee siin jedhe. Achirraa gaafa wayyaanee kuffifnee jennu dhiibbaa uummataatiin wanni nuyi beeknu Oromoon bilisoomeera jennee amannee jechuudha. Oromoon bilisoomeera, Dr. Abiyyiin finnee masaraa galchineerra, Oromiyaa kan harkaa qabu Lammaa Magarsaati. Waan feene teenyee akka furachuu dandeenya nama kan faanayyuu jennee waan yeroo sanitti amanneef jecha bilisoomneerra jennee waan amanneef jecha OMN qofa miti, WABOO qofa miti, ABOs, KFOs namoota dhuunfaa hedduullee irra duuleera. San yeroo sanatti akkaataa bilisoomneerra jedhee waan amaneef wanni biraa nu barbaachisu, waraanni nu barbaachisu jedhee amane yeroo sana. Sanaaf jecha waa hedduu hararra dhaabadhee yoo laalu akkaataa gaafii keetiin sun dogoggora an bakka san hin jiru waan dogoggore saniifuu hundaa'u kan mufachiiseera jedhee waan an amanuufi asumaanuu yoo naa eeyyamte dhiifama gaafachuun barbaada. Ulfaat Dr. Milkeessaa wanni dhiifam caalan jirtu garkan kee dhumna dubbi lafa seenna. Dr. Milkeessaa gaafiif deebii BBC Afaan Oromoo waliin gooteen Economic Zone lafa Oromiyaa ciranii mootummaa naannoo Amaaraa dabarsuu jiran jettee gaafiif deebii goote jirta. Eegis suni haal jajjaba keessa seenuu kan kee qaba. Lafa Oromiyaa ka ciramte jira ka PP'n gurguratti. Eegi OPDO irraa ODP jijjiiramte achi ammoo PP dhufte lafa Oromiyaa gurguruu jirti OPDO'n. Humni addaa naannoo Amaaraa lafa hektaara 270 as seenee lafa Oromiyaa keessa qubatee haga har'aa waraana qubsiifatee jira. Naannoo Shanoo asii laga Xaafoo irraa achi dabartee naannoo Shanoo aanaa Qimbibiit magaala Shanoo naannoo sana humni addaa Asaamminoo Tsiggeen fidee qubsiise haga yoonaa hin baane darbeeyyuu lafa sana investimentiif naannoon Amaaraa kennaa jira. Kana soba mitan waanan bulchaa ture waa irra taa'ee nama hundatti himeera. Even haga naannoo Oromiyaa irra darbee federaalaa Riippaabilikaan gaardii hooggantootatti illee wanni kun rakkoodha. Humna Asaamminoo kana kaasaa asirraa jedhee hin kaafne. Haga yoonaa lafi sun naannoo Amaaraa qabatee jira. Investimentiif kennaa jiru. Seeraan ala sirra uummata qubsiisaa jiru. Tokko kana. Lammaffaan immoo ijaarsa seeraan alaatiin naannoon Amaaraa fi Finfinnee wal tuqeera. Wal tuqeera. Naannoo Koyyee Facceetii kaastee harka gadii kibba laga Xaafootiin lagdi tokko akkas deemteetu dhaqxee karaa Minjaarinaa Shonkoraa maal maalitti seenti beektaa. Sanarra qubsumni haala ajaa'ibaan dhufee Finfinnee ibsaan galee fi bishaan galee fi karaan tolfamee fi wal tuqee jira. Laga keessa bataskaan ijaaramee fi seeraan wanni kun sirrii miti jennee gaafa nu ijaarsa seeraan alaa irratti tarkaanfii fudhachuudhaaf gaafa nu jalqabnu adeeppaa faana waliin nu qabanii adeeppaan mataa nurraa rukutee san booda waan adeeppaan jedhe hunda raawwachuu jalqabne. Ijaarsa seeraan alaa diiginaa dhaabaa jedhamee ni dhaabne. Jawaar Mahaammadiin hidhaa nu hidhaa jedhanii warri adeeppaa walgahii nuyi ODP fi adeeppaa wal yeroo kopha kophaatti teenya yeroo baay'ee waajjira dhaabaattis teenyerraa iskaayilaayitiittis teenyerraa walgahii nuyi goonu san irratti gaafii adeeppaan gaafatu hunda hojiirra oolchinaaf waan ta'eef jecha Jawaariin nurraa hidhaa yoo ta'u baate Asaamminoo Tsiggee isin irratti ta'a Jawaar jedhame ni hineef jechuudha. Ani erga yeroo hidhame keessaa baheera of course garuu wannichi raawwatee fiira jechuudha. Kanaafuu Jawaar Mahammad gaafii adeeppaan dhiyeessiteetiin OPDO'n hiitee jechuudha. Gara nama 13tu adeeppaa irraa dubbate 13 Jawaar Mahammad hidhamuu baannaan ODP faana hin hojjennu jedhanii kaasaniiru. Eenyu hoogganaa isaanii irraa kaasee waliin mari'atanii ejjennoo isaanii waan ibsan fakkaata. So booldi ta'eetu dhiyaataa ture jechuudha. Caasa dhaaba keessatti wanni Jawaarii fi Oromoo naashinaalizimii irratti akka nuyi wanni goonuuf jecha sun qabatamaadhaan waan keessa ture. Gaafa nuyi waan ta'e waa'ee Finfinnee kaaftu Amaaraan mufataa dhiisa. Waan ta'e yoo kaaftu Baardaartu mufataa dhiisa. Akkasiin Baardaar gareen Baardaar mataarra bahee ajajachuu eegale. Ayyee kaan madhaabsisu yaaliin gabaabsinaa deebisa. Atiin humni dhabde namsi gargaar dhabde biltsiginna Oromiyaa keessa. Dhaabaa jedhan ijaarsa seeraan alaa hin diiginaa jedhanii jennaan hin dhaabnu jenne ani hin dhaabuun jedheeni warri waajjira dhaabaa irraa of eeggannoo naa kennanii dhimma karaa laga xaafoon Amaarrii fi Oromiyaa Finfinnee wal tuqsiisuuf deemamaa jira jedhee kaasee san booda waajjira dhaabaatti na yaamanii na qoratanii tokko hiriyaadhuma koo fi namuma biraatu na waamee akkamiin miidiyaa irratti haasofta na qoratanii wanni kun baduu jira ani iyyee dadhabe so kanaaf hin dubbadhe jedhee qorannaa sana akkasuma wanni jedhee bira darbee deemee deemee namillee ijaarsa seeraan alaa diigde jedhamee qoratame jira caasaa mootummaa keessa namni faana hojjete qoratamee doorsifame ni jira. Fedhii isaaniitiin godhuu jiran jechuu ijaarsa seeraaraa hin deeggaruu jechuu isaan. Ahaa Amaarri naannoon Amaaraa diigina Amaaratu wannoo ta'a jedhee kaasnaan inni dhaabataaf gaafiin Amaaraa yoo fedhan baasee adeeppaan naannoon Amaaraa Abiy bushuu hin dandeenye ati jedhanii itti himu. Isaan mirgaa fi bilisummaa akka malee qabu barga. Ati nuyi garuu hin afaan keessanittis ximbisitti hin jedhiinaa ni muufatu ni maal ta'u maal maal akkasuma afaan keenya qabnee teenya jechuudha. Gaaf gara walitti dhufeenyi keetiif walitti dhufeenna muummichi ministeeraa dabar agbeet keessa odeeffannoo qabu. Intarviiwwan si dolchuun duratti walillee naasofnee odeeffannoo baay'ee waan kolleektu godheef. Muummichi ministeeraa guyyaa tokko waajjira kan kee keessa ittaana kan kee caala waliin qabatamtanii deemtanii turtan gaafas eessisan geessan. Gaaf sana dhugaa dubbachuu fi biiroo aangoo walirraa fuudhaa turre nama haaraa bakka kiyya bu'e san hoogganaa biiroo lafaa ammaa jechuudha. Utuu wal harkaa fuudhinsa aangoo irra jirru poolisii Oromiyaa erganii nu lameen nu qabanii nu fuudhanii deeman. Nu fuudhanii karaarra dhaabbannee bakka ta'e waliin bilbiluu iddoo ta'e bilbilanii asii godhanii akkas godhanii sa'aatii dheeraa erga nu dhaabanii booda maali dhiiroo eessa dhaqnannaan komishinii poolisiitu isin barbaadaa nuun jedhan. Komishinii poolisii taadaa anatti hin bilbilu ani hooggansa olaanaadha. Hoogganaa biiroo kaabinee naannooti. Ani poolisiin akkamiin qabamee deema jedhee qabaa fidaa jedhamne gaanu dhiifama nuu godhaa dooktar naan jedhu ijoolleen poolisiin waan beeknu hin qabnu jedhanii bibilbilanii booda sa'aatii dheeraa booda nu gadhiisan. Eenyu akka nu qabee eessa nu geessu akka barbaadan tarkaanfii akkamii akka fedhan hin beeku. Guyyaa sanii kaasee Shimallis pirezidaantiin naannoo Oromiyaa bilbila narraan kaasu maseejii naan deebisu kadhadhee maali wanni kun dhiiroo ati hiriyaadhaan naallee waliin baranne maalan balleesse wannumti ani godhe yoo jiraate na waamtee an na reebbachuu hin dandeessu akkamiin akkasi ta'an jedhee maseejii erge maal jedhe naa deebisuu didee sanarraan addaan baane jechuudha pirezidaantii naannoo Oromiyaatiin. Eegasii asitti maaliif akka naa deebisuu dide hin beeku. Inni haa ajaju, inni ajaju haa dhiisu, already waan narra ta'e itti hime. Garuu akka hoogganaa kiyyaatti na yaamee maaltu irratti ta'e naan hin jenne waan ta'eef waan yaadantu ture, waan yaadetu ture, so achumarraa kaasee addaan baane jechuudha. Ayyee waan yaadan kan aangoo Shimallis Abdiisaa isumas si qabsiismoo aangumisaatiin inni si qabsiismoo gubbarraa ajajii dhufe gaafas akkas dararan. Ma uummatatti hin dubbatin kallee gaafas. Achi teessee egaa waan kana haasa'uun xiqqoo natti ulfaata jechaa fi sodaanis ni jira sin dhosku. Haa ta'uuti garuu wanna tokko tokko akka beekamtii olii ala hoogganaa biiroo tokko qabdee fuutee deemuun ni ulfaataan jedhu ilaalcha akkasiin qaba. Ayyee hoogganaa biiroo olii yoo gubbarra ajajanii fakkeenyaaf Shimallis Abdiisaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaayis gizee hedduun qeeqama. Shimallis Abdiisaa cunduur aangoo hin qabu Abiyyi gubbarra aja jedhanii warri siyaasaallee yeroo jechoota itti darbatan argina. Shimallis Oromiyaa ufumaan umnufiitiin bulchuu jirmoo ajajum gubbaa dhufuun bulchuu jira? Mee deebistaan? Laal Oromiyaan hin jiru amma naannoo Oromiyaan jedhamu hin jiru. Kana jala muraa qabadha. Amma ka jiru paartii tokko jira. Paartiin sun maqaa isaa akkaataa boordiin filannoo beekamtii kenneefiin dambii ittiin bulmaataa isaa irratti keewwata tokkorraa paartii Prosperity Party yookaan Biltsiginnaa jedhamu jira. Amma namni badhaadhina barwaaqoo maal maal jedhee haasa'u kana eessaa akka fidan hin beeku. Beekamtii legal name an jedhamu jira. Paartii takkaa jira. Paartiin sun pirezidaantii tokko qaba. Pirezidaantii santu naannoo pirezidaantota hunda muuddata. Akka fedhe muuddataa, ni ajajataa, wanni godhata. So kanarraa kan ka'e naannoon Oromiyaa jira, naannoon kan jiru jedhee nama federaalizimii barates waan ta'eef. Odeeffannoo qabuun qondaaluun mootummaa keessa horsuun atu kee jirti keessa muummichi ministeeraa Oromoon na deeggara na deeggaruu baannaan waggaa dhibbaatiif isan cabsaa jedhe dubbatee jedhan wanni kun dhuguma. Akkamiin guyyaa ODP'n diigamu ODP diigamuurraan dhiitee manatti gale. Nama muraasa faana galle manatti san booda warra ODP'n hin diigamtu jennee galle kun qorannoof nu yaaman. Ana yaame muummicha ministeeraatu na yaame ganama sa'aatii 2:20 dhaqee laaqan abba jechi. Achirratti waan hedduu kaasneerraa san booda achi keessatti gaa waa baay'ee kaafnee wanni takka namni sa'aatii dheeraa naa kennanii muummichi ministeeraa waliin haasofne achirra Oromoon na deeggaruu qaba. Yoo na deeggaruu baate immoo ofiifuu ni caba. Cabu immoo hin ka'uu ka jedhu dubbataniiru. Anaanu anumaattu dubbataniiru. Kanaafuu Oromoo yoo Abiyyiin deeggariin hin cabaa karooree amma biyya laf kaa'ee ittiin Oromoo ittiin ijjeessuuf jirsun jechuu. Ni cabaa jedhan kaanaan yoo na deeggaruu baate. Dooktor Milkeessa ma uummatatti nimina waan hagan gaareessan uummatatti himuu hin qabdani uummata balleessuuf ijjeessuuf itti deemuu jiran isan hooggantooti Oromoon bakka keeyyatti si lamma warri am quuqam qabdan jedhanii uummatilleen kireeditii sanii kennu kun calliftanii taa'uun imaana uummata nyaachuu san hin taane. Laaboonni kun wanna humna keenyaa olii ta'e dhaqee dhugaa sitti maan waan wanna si dhosku hin qabu waan nan justify godhadhu hin qabu. Achirraa ka'ee wanni inni erga gaafasii mana galee mari'annee wanni baay'ee wanni mul'ate san booda piigooneetu hiina hunda ishii sassaabneetu maal goona maal goonaan jedhu kun nutti ergamee nutti kaasa. Gidduu kana keessa piikii goonee galchina faanaan jedhanii natti erganii turanii. Anis piik ta'uudhaa qophaa'aa tan ture dursees waan tokko tokko goggodhaa tan ture. Anyways waan humnaa olii ta'ee akkitti dubbattu hin jiru yookaan dubbattee safar gochuu danda'uu qabda jechuudha. Sana gochuu hin dandeenye sanaafan iftoominaan himaa jechuudha uummatatti. Ayyee doktor. Balleessaa guddaa. Kaan balleessaa guddaa. Ulfaan kaan ammoo ayyaanni irreecha kabajamuuf yeroo jalqabaaf ag PP aangoo qabatte ayyaanni irreecha guyyaa tokko feeyyamanii fi yoo ayyaanni gaammoo koronaan Itoophiyaatti hin dabala. Koronaan ayyaana hin jaalatisa. Koronaan amantaa waaqeffataa kanallee waan jaalatanatti hin fakkaatu. Kanaafuu Shimallis Abdiisaa gaafas waa dubbatee jiru. Sirni naafxanyaa ka waggoota dhibbaatiif nu cabsi cabsinee dirree kanatti deebineedha dubbatti. Warri Minilik guddoo lolee guddoo waacif. Eegi suni jalqabee Shimallis dabalate qondaaltoti teessan cuftinuu maqaa Itoophiyaa jedhu malee Oromiyaa jedhu hin baqatan. Gaafas adeeppa ammaan isan gootu warni hin akkamitti isaan kenname. This is really good question. Dhugaa waan kana irratti warri adeeppaa koreen hojii raawwachiistu waajjira muummicha ministeeraa dhufanii Akka iyyan, akka booyan muummichi ministeeraa nuu kaasee, san booda immoo dhiifama akka gaafatamu. Dhiifama sana immoo waajirri dhaabaa akka nuyi wanni kun nafxanyaa wanni dhame cabee dhame sun wannoo akka ta'e akka dogoggoraan afaan namaa keessaa akka bahe illee jedhanii waajirri dhaabaa iskiriinshootii isaa qabaachuu dandeessu. Waajirri dhaabaa dhiifama gaafatee ture. Dhiifama gaafatame sarratti koree giddu galeessaarra kaaseen turen. Eenyu dhiifamni kan gaafate, dhaaba gaafate moo nama dhuunfaatu waan san gaafate barreessee jedhee gaafannaan, wanni sanaaf Addisuutu barreessee, isatu anumatu itti himee, Lammaattis maal goone irraa waan jedhu deebiin muummicha ministeeraa irraa kaasanii jechuudha gaafsan. So dhiifama kan jedhu iyyuu barreeffameefii ture jechuudha waan kanaaf. Achirraa ka'ee, guyyaa sanirraa ka'ee, jechi nafxeenyaa jedhamu miidiyaa Oromootiin maamiin OBN akka hin dabarre, afaan keessa afaan namaa keessaa akka hin baane godhame. For your surprise, waa'ee dhimma lafaa irratti OBN interview na godhee, waa'ee jecha nafxeenyaa jedhu iddoo sadii kaaseennaan irraa kutee irraa kutanii dabarsan. Gaafa kana Bojaan gaafadhe, Bojaatti aanaa daayireektara OBN, maaf kuttan anatoo jedhe, waan nafxeenyaa jecha jedhu sirna nama miti, saba miti, maaf keessaa baaftan jedhee gaafannaan, kallattii gubbaanuu kaa'ame jecha nafxeenyaa kana booda OBN dabarsuun qabuu naan jedhe Bojaan. He is alive now. Bilbilaan. So jechi nafxeenyaa jedhu hundi ni dhorkamee. Achii booda waan Itoophiyummaa, waan akkuma tette sana, Itoophiyummaan mo'ichaa, Itoophiyummaan ce'umsaa, Itoophiyummaan namummaadha. Waa'een Oromummaa fi Oromoo boo'ichaa, mo'icha, gadhaantummaadha. Kana keessaa baa, mandara keessaa baa, ol guddadhaa, kaffi bilaachuu tacaawatu, minaamin minaamin. Wanni jedhamu kun discoursii keessa gale. Kanan sila siin jedhe, ideological shift from ethno-nationalism to ethio-nationalism jedhama. Ammachi namni naafxanya jedhamu miidiyaa irratti hin dubbatanii, atilleen qondaalallee keessa dubbannaani target godhamta. Aduu kun turin Hacaaluu Hundeessaa interview waliin tolchirratti sirni naafxanyaa qeeqa ture. Hacaaluun immediately ijjeefame. Namni hedduun du'a Hacaaluu dubbi inni dubbasuniin sabab sirni naafxanyaa qeeqeef yaamichi baay'een irra godhama ture. Akka ijjeefamuuf karaa yuutuubii, feesbuukii, karaa gargaraatiin yaamichi godha turan. Hacaaluun adoon turin ijjeefame. Dooti isa kanaan wal qabattee yaaddaatiin. Hacaaluun waan dursa irratti plan ta'ee ture natti fakkaata. Namoota hedduun akka ajjeefamuu barbaadaman quban qaba. Qaamni mootummaa akka isa doorsisaa jiran, baranan bahu jedhee namni dubbataa akka ture, barana rukutuu malu, na ajjeesuu malu jedhee dubbatataa ture. Kan namni isatti dhiyeenyaan jiru haasayuu irra danda'ayyuu. Ayyaa, ati ogeessa federaalizimiiti, expertii waan sun irratti waraqata baay'ee barreessite, waraqata ati barreessullee baay'ee dubbisee, dabalataan ammoo waa'ee federaalizimii kan gubbaalleetti hayyuu jedhetti yaada. Kanaafuu federaalizimiif gocha bii wal bir qabi, compare ka goonu. Abiyyi Ahmad yookaan kaadireen biltsiginnaa isaati amma gandi keessatti uummata leenjiftuu sabdaneessaa, afdaneessaa, adidaneessaa jedhanii DDD kan D dasee kan waan baay'isan na fakkaata. So is Abiy Ahmed is really federalist? Waan ideology federalizimii qaba. Tolchuu jira. Bari tan turtan tolchee jira. Federaalizimii dhugaa miti, federaalizimii sobaayyuu ta'uu hin danda'u. Kabara TPLF federaalizimii sobaate jechaa turreemi. Federaalizimii sobaa ta'uu hin danda'u. Maaltu jira beektaa? Ajandaa qara dabarsuu, ajandaa busheessuu waan jedhamu tokkotu jira poolitiksii keessa. Ajandaa sirkaa fuudhameetu ni busheessita. Ajandaa sirraa hatamee busheessuu waan jedhamutu jira. Amma maal jedhu, fakkeenya federaalizimii dhugaa hojiirra oolchaa jirra. Federaalizimii dhugaa aan federaalizimii mastersii PhD irra baradhee qara'e taa'eetiin na dhukkube, mataa na dhukkube. Federaalizimiin hojiirra oolchina yoo jettu at least minimum criteria qaba. Federaalizimiin criteria 7 sii sararaa, sanarra dhaabbattee wanni hojjetamaa jiru amma bar wanni jiru ብሔራዊ jedhamaa jira ko, ብሔራዊ ብሔራዊ መከላከያ ሰራዊት jedhamaa jira ko. ብሔራዊ jechuun unitary systemii keessatti ብሔራዊ jetta malee federaaliidha. Biyya Ameerikaa haa ta'u, biyyoota federaalistii ta'an keessa ብሔራዊ jedhamu hin jiru. Wanni dhossaa wayii nu bira qabda. Waggaa har'aa bar dabree jiha gayyaa kan keessa Oromiyaa Miidiyaa Network waliin gaafiif deebii gootee jirta. Gaafiif deebii sun OMN illeen hin dabarsine kaayee jira. Yoo qabame ani dhamtaay yoo ani jeefamtaay interview tannaa dabarsaa itti nu kennat. Adaaraatu nu kennat sunullee laf kenneen dabarsine tursine jira. Du'a of sodaatte siidhuuf karoorsanii. Laal wanni ture yeroo san tokkoffaa akkuma siin jedhe erga kudeetaan gaggeeffame booda namoota Lammaa dhiyaatan namoota mul'ata san morman namoota bilchiginnaan dhufuun qabu ODP dhufuu qaba Oromoon hiree ofii ofii murteeffannaa isaa ofiin of bulchuu danda'u qaba paartii maqaa Oromoo bifiyyee qabiyyeen Oromoo ta'e Oromoo bulchuu qaba jettee haasoo ta'uu ta'e balaan sirra gaha. Of course anaan sihii naan jedhu natti dhufeera deemnatiin naannoo mana koo oolaa guyyaa wayiis na hordofanii galgala keessa wanni ta'e jijjiira. So wanni ani hubadhe hidhamuu mala du'ullee mala garuu waa uummanni dhaga'uu qabu baadheen du'echa warra OMN itti madhee isinillee galatoomaadha intarviina gootanii ol keessan. Warqinee Tashoomaa'een Dooktor Milkeessaa. Awwaatitti na yaasisiin ka. So inni peenneemii kiyyaa ture. Ayyo Warqinee Tashoomee suniini yeroo baay'ee deebiftee peenneemii Awaash Poostii gubbaa baay'ee barreessa turte. Artikilii kan kee dhuga dubbachuu fi fagoollee dubbisa ture maqaa kanaan. Who is Warqinee Tashoomaa jedhaan gaafii nattaa turte. Dhiyootan dhagaye. Achirratti ammoo Abiyyi Ahmad qeeqa turte. Federaalizimii bara Abiyyi Ahmad the Masai of something complexity zakaan namicha akka qe'aama biibuusuu jira chumteette barreessa turte. Hin sodaanne moo maqum kanatti amantee turte. Yeroo tokko tokko gaa akkasuma is normal gaafa afaaniin ofii gabbaatee hojjechuu dadhabdu immoo waan wayii godhu immoo qabda. Karaa ta'een si keessa waan jiru waa itti amantee waan dhugaa ta'ee keessa hin turanii hooggansa olaanaadha nan beekaa waan ta'e immoo dalaguudha qabda. Actually akkaataa saniin babarreessaa ture maqaa kiyyaan miti wanni suni probably iccitii hin taane na baasifte maal taate. Ayyee Hacaaluu Hundeessaa du'ee namoota hedduun dhumatanii yeroo muraas booda yeroo sunidha jira horteettan hora giddu galeessaa ODP ta durii ta'an cufisan teessisanii isan nam sadi si Lammaa Magarsaatiif Xaayibaa ujirraa ugguran namoota hedduu warniingi kennaniifi jedhan korsun kee turte mee mariin guyyaa sun godhamtu maal fakkaatti sababi ittiin himatamtan maal fa'a? Ankora san irraa hin dhayne dubbiin akka inni hammaataa ta'e bareen irraa hafe maali mataa dhukkubsachuudhaan barbaanne sababni isaa akkaataatti ODP'n diigame ani hin fudhanne aga dhumaattis hin fudhanne maaliif ODP'n at least ODP'n Oromoo Democratic Party waan Oromooti jennee irra walii gallee gaafii Oromoo deebifna Oromummaa cimsinannee irra walii gallee dhufne gaafa sun diigamu paartii haaraa maqaa Itoophiyaa qabatee aayidoloojii dudullachaa kana of keessan naqee dhufe ani hin fudhanne. So gaafa kana achitti walga'iin jira jedhame ani hin akka carraa Lammaanis irratti hin hirmaanne akka carraa Xayyibaa sossobaniituma geessanii haleellaa dullaan irratti tumanii kophaatti argatanii isheen illee amma ta'e ofirraa faccisuu yaaltee diffeen gochuu yaaltee haa ta'uutii garuu hunda keenya irraa suspend nu godhanii ana kan ittiin na himatanii iccitii keenya baasaa jedhanii na himatanii waa biraatiin nan himanne iccitiin nu jalaa karaa feesbuukiitiin abbaa ta'e babarreessaa maqaa hin beekna foolii barreeffama isaanii quba qabna maal kana kana kaasanii ragaa garuu dhiyeessuu hin dandeenyaati iccitiin taane baafteef amma so Icciteen nufaa dhiyeessaa turte mee warri icciti dhiyeessaaf tursun dubbadree nuqee jirra. Ayyee ka dabarru mee akkuma aangoo irraa ari'amtanii namoota garii ammoo warniin itti kennanii jiran jedhanii namoota warniin itti kennan kan uummati beekuu qabu yoo barbaachisa taate dubbachuu feeti. Biraanuu Tsaggaayee fi Taakkalee Uumaadhaa fi warningiin kennamee fi guyyaa sanaa ana Xayyibaaf Lammaa immoo suspend nu godhanii akka koree giddu galeessaa keessaa wanni jedhamu godhamne garuu seeraa ala wanni sun waajirri paartii damee Oromiyaa damee Oromiyaati heedkwaartarii yuullee miti paartiis miti nu gamaggamee aangoo suspend nu gochuu hin danda'u. Ka suspend gochuu danda'u koree giddu galeessaa biltsiginnaati. Inni immoo nama 360 of keessaa qaba. 360 sanatu suspend nu gochuu qaba. Yaa'iitu immoo nu ari'achuu danda'a. Akkaataa dambii ittiin bulmaataa dhuma biltsiginnaatiin jechuudha. So wanni godhame sun dambii ittiin bulmaataa biltsiginnaatiin fudhatama hin qabu. Waggaa sadeen darbe namooti extra judicial killing namoota bakkuma arganitti ijjeessanii manidhaati baasanii nama ijjeessuun abbaa barbaadanii dhuun ajajma murtii diduun wanni kun ajaja PPT'n dabre moo garee wayii achi kee ciiftee qumaaree akkana taphattu jira. TPLF bara waggaa 27 gaafa Tigraayin bulchitu paartiin biraa paartii TPLF yaada Tigraay keessa hin turre. Nullee jararraa barachuu qabna jennee mari'annee raggaasifneerra waan si dhoksuu hin qabu. So seelii diinaa jedhamee ergasii yeroo dhiyoo asitti wanni tarkaanfiin fudhatamaa ture seelii diinaa jedhama. Kan miseensota KFOs haa ta'uu, ANABOs haa ta'uu, namoota waraana bilisummaa Oromootti shakkamanis haa ta'uu, hunduu seelii diinaa jedhamaniitu lakkaa'amuu namoonni bebbeekamoon hawaasa sochoosuu danda'an community leaders warri ta'an hunduu yoo PP'n deeggaran taanaan seelii diinaa. Seelii diinaa immoo tarkaanfii irratti fudhadhaa jedhamee kallattiin gubbaadha kennama. Akkaataa sana waajjirri dhaabaa godinaaf dabarsa. Godinni immoo tarkaanfii hidhuus ajjeesuus ni fudhata jechuudha. Gaaf kaan yoo abaluu hiine abaluu hiine waan si suukkanneessu maal gootuu hiitu waan gootan godha. Gadi baasaa waan gootan godha jedhama asii gadi. Waan si suukkanneessu. Nama hidhuun carraa yoo carraa argatte hidhamtaa jechuudha. Abbaan seera faan mani murtii faan amma Itoophiyaa keessa yeroo baay'ee nam gadi dhiisan deebisanii qabaniidhaan. Kanaafuu qaamni man murtii irratti ajaja dabarsuuf aangoo qabu. Poolisii moo akkam istiraakcharii Itoophiyaa executive, judiciary, legislative jira wanni akkasii jira jechuu dandeenya. Hin jiru paartiitu amma ta'e jira malee qaamni mootummaa hin jiru. Yaa koree amma beektaa godinarraa koree qindeessituu 5tu jira. Koree qindeessituu 5 kanatti aangoo qaba. Jarri immoo gubbaadha ajajamu. Waajjira dhaabaa fi koree qindeessituu naannootu ajaja. Koreen qindeessituu naannoos nama 5 ajajni gubbaa darba sanarra dhaabbatamee tarkaanfiin hunduu manni murtii haa ta'u poolisii haa ta'u hunduu ajaja asirraa kennamuun gubbaa kennamuun raawwatu malee ati waan manni murtii si ilaalee si dabarsee si bilisoomsu miti. Yoo siyaasa akka carraa waaqni si onnii godheedhuma warri waajjira dhaabaa jiran haa ba'uudhaan malee manni murtii fi poolisiin aangoo takkaa hin qabu biyya Itoophiyaa keessatti. Yeroo baay'ee deddeebiin mootummaan kun mootummaa Oromooti, mootummaa badhaadhinaatii jedhan. Biyyittii sadarkaa siin gubbaa jirti laaluu jira. Mootummaan kun mootummaa Oromoo jettee in amanta. Kee turtee, kee beektaa, karoor warraallee qubu qaba. Ayyoo gubbaa sanii muummicha ministeeraa ta'ee waan biraa hojjete mootummaa Oromooti naan jechuu hin dandeessu. So sirnichi sirna Oromoof Oromummaaf ta'uu miti. Deemee deemee paartiin PP'n salfi determined mirgas hiree ofii ofiin murteeffannaa Oromoo ni daaka ni balleessa. Ajajji tokko kadabre dhaga'ee ajajji sun ati korsuun kee jiraatti hin beeknu Oromoo yoo walitti dhufu nu mormuu danda'a. Kanaafuu Oromoo walitti qabamuu dhoowwadhanii karoor kaanii jiran. Sun keessa tokko karoorii irreechi Finfinnee irra kabajamuu dhowwuu kan. Yoo Oromoon irreechi ga'u koronaan kun ol ka'a. Wanni kun karoor kee jirti. Karoor Oromoo Finfinnee seenuu dhowwaa kee jirti. Sodaan jiru uummanni Oromoo yoo Finfinnee dhufe nurra fincila. Nurratti addunyaatti fincilee addunyaa beeksifata. Even beeta mangistii iyyuu dhufuu danda'a ni sodaatu. Kana jala murii fudhatu. Kanaaf jecha Oromoon kamiyyuu lakkoofsaan nama 500 nama muraasaan akka dhaqu komaandii poostii waraana biyyaa federaal poolis uummata tikaa kanaan dura wanni godhamee Finfinnee keessa gaafa Oromoon seenu securitized ta'eetu lakkoofamtee baajiin sii kennameetu kanaan seenta. Irreecha miti kuni irreechi banaa yoo barbaachisaa ta'e cufuudha qabu malee uummata irraa dhorkuu sababa finciluu danda'a. Mirga isaati barbara wayyaanee waan fedhe haasa'ee sirbeetu gara bara Oromoon yoo fedhe kana dhorkitee sodaa aangoof jecha dhorkama. Inni waa'ee koronaa forget about. Koronaan jedhamu Itoophiyaa keessatti siyaasaaf fayyadamaa jirra. Biyyi kee yeroo jirtu waan gargaraa si qunnama ture. Kan si qunnamsuun keessaa man dhoowwatamu fa'aa akkuma reefu warri deeninnatii kun fa'aan sordofu fa'aa. Akkami biyya baatee maaliin biyya baate? Laal biyya keessaa gaafan ture konkolaataa fudhanii mindaanarraa kutanii dhumarra immoo mana apartaamaanarraa fudhatan. Gaafa kana tole dhiisee deemee mana kireeffadhee galee koronaallee dhukkubsadhee Addis Ababa Yuunivarsiitii yaala. Rikomendeeshinii mootummaarraa fidadhu naan jedhan. World Bank Safety Net takka argadhee Fiqaaduu Tasammaa kadhadheen dadhabe just recommend na godhii darbeera. World Bank Safety Net Oromiyaa Coordinating Office argadhee kadhadheen dadhabe dhugaa rabbii dubbachuudhaa fi inni didanii inni joo baay'ee ilaala wanni jedheen hunduun sodaatan mootummaa sodaanna maal maal jedhan. So ani dhuunfaan dalagadhee hojjedhee jiraachuu hin danda'u. Kana keessa yaalaa tan ture yuunivarsiitii biyya alaa kana barsiisummaadhaan onlaayinii barsiisuu eegalee booda iskoolarshiippii argadhee biyya Ameerikaa Michigan State yuunivarsiitii tokko argadhee akka waaqii jedhee as dhufee jechuudha. Ameerikaatti hojii barsiisummaa ilmaan faranjii barsiisaa jira ammanni. Ayya Dookta gaafii gabaabduun tanaaf finda. Carraan Oromoo PPK turtee yeroo baay'eef qondaalolaadha turtee barsiisa yuunivarsiitiiti. Carraan Oromoo am sadarkaa kan gubbaa ta'ee jira. Oromoon maal ta'uu qabam? Gaafii maal qaba falmachuudha. Qabsoodha. Qabsoo yoo siin jedhu tokkoffaa hayyuunsaa hidhaadhaan, qareeyyiinsaa ajjeefamuudhaan, biyyaa baqachuudhaan maal maaliin yoo itti fufe akkuma jedhame hin cabu. Gaafii qabu. Garuu sana hin ta'u Oromoon falmataa jira. Nan beeka caasaa mootummaa keessattuu falmii guddaa jira nan beeka. Hin kaasu jedheen dhiise malee. Maaliif guyyaa guyyaan ajandaan gubbumaatti kennama malee namni gattaanyaa mari'annu kan jedhus jira. Dubbii kanaa walaa gama gamnu kan jedhaa jiranis jiru. Keessoo dhaabaas keessoo mootummaa keessa quban qaban. Baay'ee falmiitu jira. Diddaa baay'ee jira keessattis. Ka uummataa immoo diddaa gosa adda addaa jira. Garuu deebi'ee Oromoon of ijaaree dammaqee dubbiin kun sirni godhamaa jiru kun sirna Oromoodhaaf ta'u miti. Kana jala muree baruu qaba. An keessa nama political science barate nama maastersii PhD koo political science keessa jiraatan siyaasa Itoophiyaa sirrii tan beekan. Hin deemsisu Oromoodhaaf hin ta'u. Oromummaaf hin ta'u. Kaleessa hin taa'annee harree qalleerraa seennee immoo laallee harree ganneerra amma an uummata irratti darbaa hin godhu jecha mana taa'aa tureera. Waan godhuu qabu immoo keessa keessaanis godheera. Egaa namni hunduu dhimma Oromoo kana amma danda'een dhugaa jiru yoomiyyuu taanaan baasuudhaaf haasa'uudhaaf irraan deebi'u uummanni Oromoo cichee falmachuudhuma qaba jedheen amanaa isin naa galatoomaa kanuman jedha. Ulfaa Dooktar Milkeessaa.